dubbiin duruu naa galee namaaf galuu dadhabdee malee warri ambaanu kunoo kalee cinaan isaatti natti galee kunis boruu galuu hin oolu kaqabatee taa'uu dagalee warri qabsoo qawwee lagatee alakanaa loluu sagaleen takkattiisii namanina warra qawwee dhukaasu malee takkattiisii namanina warra diina buqqaasu malee takkattiisii namanina warra qabsoo burqaasu malee. Akka keessan kana bara namni hedduun karaa boolee kanaan barbiisaadhaan hin baane diinaa waliin taane gaafa fedhe bahee gaafa fedhe hin dachaane ummata Oromoo dhiibanii yaatanii biyya isaa irraa jaalalaan yaane warri isaa yaate warri isin amma walii galtan kana mootummaa wayyaane sababni isaalleen akka keessan kana qorii lama keessaa mookaa tokko nyaachuun isaaniif hin taane eenyunuu hin jibbuu biyya ofiititti hin jibannoo galu eenyunuu hin jibbu biyya ofiititti hin jibannoo galu wanni jedhaa jirru bilisummaa teenya barbaadachuuf yaane akka keessan kan harka qullaa galuu waan irraa hin malu erga ofii dheettan adabaddaa taa'a ummata Oromoo duran dhaabatinaa ofirraa lolu dhaloota haarawaa ammatee santaraan akka kennaa miti humni keessan guutuu ijaa gurri keessan hundi isaa akaraa uti bara kenna sababa gabrummaa qawwee barre malee namoota barate hedduun qabnu bara sababni isaalleen saba Oromootiif ulaan barannoota hundumtuu danqaraa hayni waa barates ilmaan giraamashiif ilmaan qannaamashiif ilmaan fitoraarii ilmaan baaram baras ijoollee raatiitiif ilmaan dajjaamashii warri bara sana carraa barannoota argate gaafasi warra abbaan jaraa naftanyaaf ashkaraa abban naftii baatee naftanyoota jala oliif gad sakaraa hujiin abbaa jaraa gibira guursisuu kadida hiisisu qe'irraa buqqisuu agarsiisuu karaa naftanyoota baatee gaangee gubbaa kaayuu naftii lafaan gahee xurumbaa afuufaa nagaarii tatumaa gaangee gubbaa eegaa turaaf duuba yaa'u ajajaa fi labsii naftanyoota fuudhee gubbaa gad dabarsu kanamaaf galgala awcaacinii yookaan farfaataa jedhaa ummata farsu irgoofsiisoo guuraa sirritti safaraa sangaaf tumaalessaan amaara gabbara yoo gabbaruu baattan lafa irraa kaashiboo itti maraa jedhe abbaan jaraa ummata darara galata kanniin ilmaan abbaa garaa bara sana keessa biyya alaa yaa'ee doktoreetii bara kenna abbaaf ilmaan akaakuuf abaabuun hanga abbaa torbaa gabrummaa buqqisuuf taraa itti taraa diinaa wal waqara dhugarraan dabinaa haqa hin dhoysina rabbiin dhugaatti suqunnaa safaranii namaree safaraa haa ooltuu haa bultuu jaras gahee taraan gaafa haileen kufee jarri kun hunduu baalee fararitti dheefanutti dhufe warrummaan kaleessa naftanyoota waliin ummata Oromoo gibiraan darare baaburri qabsoodhaa karaa irraa haree dirree qabsootitti nutti gadi dare jarri warra duruu barnootaan uf kare waa'ee kursii tanas abbootarraa bare qaabsaayota durii ciqile maan ta'ee uf duubatti rare abbaa qabsoo ta'ee fuul duratti tare qaabsoo saba kennaa hurrii itti maree koola naftanyootaa jalatti dheerare guyyaa tanaa kaasee qabsoon saba kennaa bosona keessattuu damee lama baase osoo akka qabsoo qotee bulaan kenna irratti dhumate waan taatu kataate
osoo akka qabsoo barattoonni teenna irratti dhumattee waan taatu kataate osoo akka qabsoo qabsaa'onni kenna sabboontonni teenna irratti dhumattee waan taatu kataate hadhaa miti kalee gaafa 91 Oromiyaan teenna ka walaba baate gaafa Oromummaan akkana dhiidhaymaa sanitti mi'ooyte gaafa sabboonummaan onnee sabaa keessaa dibbee farka dhooyte gaafa Oromoonni akka sabaatitti daangaa hanga daangaa dammaytee ol kaate gaafa walabummaan gaafa bilisummaan akka aduu barii sanitti hangaate carraan gaafa sanii kama kenna taate hoggana bilchaataaf siyaasaa bilchaattu ufarkaa dhabuudhaan harka kenna baate mee waliin haalaallu akkamitti taate gaafa dargiin kufee mormitoonni hundi biyyatti dachahate teenna osoo raftuu mormitoonni diina finfinneedhaan baate gaafa taphattoonni siyaasaa hundumtuu biyyatti dachahate teennalleen hin dhayte qophii malee kaate daanyaan hin dhiyaate fardilleen kunooti raasaalleen kunooti taphattuun siyaasaa taphatti dhiyaadha gaafiin jettuun kaa'ate deebiin gama kennaa itti hin qophooyne deebii jettu taate warrummaan har'aa kun akkasittiin kalee carraa saba kennaa ormaa dabarsite harka qullaa raasaa nutti gaddachate warri qophiin dhaytee dorgommii maletti geeba gaafa sanii walii hirtee nyaatte osoo nuti teennu biyyi akka kennaa kanu duuba kaate ka akka Eertiraa ka akka Suudaanii walabummaa baate sababa jaraatiin carraan saba kenna ammas marraa lamuu baqattummaa taate qabsaayonni kenna kun karaa Suudii kun karaa Suudaanii kun karaa Jibuutii kun karaa Yamanii kun karaa Keeniyaa kun karaa Sumaalee baqachuutti kaate deemsa baqaa keessaa kan bineensi nyaate kan galaanni nyaate warri irraa hafte akka taate halkanii fi guyyaa deemte lafaan baate yeroo achi geettu wayyaaneen dursite ollaadhaan wal taate lafa jala hiite biyyatti naa ergaa jette ol dachaate warra beelaaf dheebuun dhibeen daaraanuu dararamaa baate ammallee dararaarree bichaaf gudeeddi ajjeesanii darbuu hidhanii fe'anii biyyatti dachaasuu isaan irra taate osoo rakkoon kun saba irra deemu sababa maaliitiin hoogganoonni kun wayyaanee wal taate biyyatti dachaate warra kaayoon isaa walabummaa biyyaa bilisummaa saba qabsoo Oromootiif gufuu fidan karaa ta'ee jiru faalla yoo Oromoo taate goobannes Oromoo ta'eef akkami cal'ifnee dhaabannee ilaalla silaa yeroo kana diinarraayyii malee walirraa dubbachuun naman barbaachisu akka hin cal'ifne akki qabsoon kenna itti deemaa jirtu garri qabsoon kenna itti deemaa jiru akka gurra lamaan qabatanii iyyan kana mayaachisu wannirraa dubbannuuf warrirraa dubbannu bofa afaa jalaa jawwee qabsoo keessaa warra qabsaa yoo takkaawwan ufii nyaata kan diina nyaachisu warroota kanniini warri dubbiin kiyya kallattiin laalchisu qabsaayaaf qabsooytuu sabboonaaf sabboontu warra biyya ufii warra saba ufii onnirraa jaalatu jechi kiyya kuni tokkollee laallatu warri jechi kiyya kallattiin laallatu jechoota daawwitii ta'an kana keessaan akka uf daawwatu shiraaf daba biyyaaf saba irra godhaa jiru kana irraa daddafee akka inni dhaabatu dhugaan jirti dirre osoo ijaan garuu irraan tarkaanfanna baala irra jirre nama dhugaa jirtu walitti himutu lafarra hin jirre. Jechuun gogumaa dhooqan dhabuu goobanni goobanumaa booqan qabuu warri biyyaaf saba ofii gurguruuf labbaa labuu boolla ofii qotetti haa caccabuu.
Disa jennaan silaa dittanii Disa jennaan silaa dittanii Diina hambaa namaa hin qabne masaayitanii biyya fittanii nama qawwee qabatee wajjin harka qullaa afaan duwwaa wal dorgomuun guddoo jajjabdu karaa fagoo wajjin yaatan yeroo xiqqoo boodaa wal dhabdu akka kalee barattan sana saba diinaa afaan keettanii ufii biraa dheefa jalqabdu bolla harkaan qottanii silaa gatiin fageessinaa medhiisaa booda ufii itti jajjabdu. Umani bahara re tubba siyasa markaba kanamni yaabate walittiin daldaluu gabaa bahara gubba yoo siyaasaan tante gabaa gaarii baaftee addunyaa irratti madalasii kaafte ilaa fi ilaameen ilaamaa siyaasaa ilaamtee dhukaaftee rukutte diina kee kuffiftee mancaafte yoo siyaasaan tanteeti harkatti laaftes abdii hin kutatin filannoo hin qabda yoo onnee qabaatte hidhannoo qawweentiin bakka kuftee kaaftee gurguruu dandeetta gabaa irra baafte gaafni dubbii hin badu yoo hidhannoo tante hiikattee facaafte yoo waraana kan kee gargarii tamsaafte diina kan kee waliin karaa nagayaatiin qabsoo fajachuun yoo harka kee qullaa qulqulluu rarraafte gaafa san dhamaatee ummatas dhamaafte nageenni hin jiru wayyaaneen hobbaafte ijabanii ilaalii waraanaa gaadii ka wayyaaneen har'a ummata bobbaafte waabeen atii miti bari ilkaa adabe ilkaan asii miti bari irgaa adabe akka sabni keenna kalee itti cabe akki sabni keenna kalee itti cabe minilikii kaatii hanga wayyaanetti kennumatu kenna diina jala qabe naman ajiifannu ufumaa wal hirree ufumaa wal cirree diina baafne turre hanga har'aan tanaa haa falmannu male akka sabni gabroome falmatu tokkotti falmataa hin turre tokko diinaa lolu tokko diinaaf lola tokko biraa dheessee taa biyya ala kun hirribaan kaane rafaa jira gola bilisummaan dhiigaan waan hin dhufne tolaan bilisoomuu feenaan akka sabni gabroome falmatu tokkotti walii galaa lolaa dhugaan jirti dirre osoo ijaan garruu irraan tarkaanfanna baala irra cirre nama dhugaa jirtu ufitti himutu lafarra hin jirre osoo nuti kalee biyya teenna gannee irraa bayuu baanne jilbiifannee lollee biyya teenna irratti dhumnee biyyee taane silaa har'aan tana hangni dhumne hayni lafa hafe abbaa biyyaa ta'a biyya teenna nurraan fudhattu wayyaaneen biyya bahuun laaftu biyyatti dacha'uu waan tapha hin taane dhaloonni haaroonni biyya gattaniitiin akka irraa yaane dhaloota haarawaa wanni ammaan tana ansi hubachiisu ummanni Oromoo urga cabee kaatee bar loluu hin dhabne wanni inni dhabe hooggana kutataa lukaan gadhaabatee biyya isaa irra loleetiin lolchiisu hoogganni kutataan hooggana diinataa waraanee ajjeesee qawwee irraa hiike waraana isaatiif ummata isaallee qawwee hidhachiisu hoogganni hubataan hooggana diinasaa uf jalaa bukkisaa duratti harkaanfata lafa bilisoomse madoofitee garaa isaa irra qubachiisu teenna tanaan faallaa galmee qabsoo teennaa walumaan gaffuunee walumaan ilaalla takka jedhaa qabaa homa tokko tokkoon isin beeytanirraa la'akkayuu jalqaba wanni ammaan tanaa qabsaayota keennaaf ummata keennallee guddoo gaddisiisu hoogganoonni nuti hanga har'aan tanaa jala deemaa turreef jala deemaa jirru
hoggana waraana moonatti dachaatee qawwee hiikkachiisu hoggana waraanaaf miseensaaf dabballeef deeggaraaf hawaasa gargarii qoodamee wal nu fichisiisu osoo waraanaa fi miseensaaf dabballeen deeggaraan abaa'oo mana hidhaa keessa kumaatamaan ciisu hoggana bararee biyyatti deebi'ee moonaa diinaa seene mana hidhaa keessa nam tokko gadhiisu mee hoggana kanaan hoggana abaa'oo jenneetti waamna moo hoggana wayyaane jenneetti waamnure rabbiin isin uume isin haa agarsiisu mee qabsooytuu mee qabsaayaa meeqa kaadhaa fi abbaan biyya irraa du'e hogganni hafu miseensi hafu mee deeggaraa kamtu hayyama gaafatee booleen biyya bu'e uummanni Oromoo maqaa deeggaraatiin kuwwan ajjeefamaa kuwwarree hidhama kuwwan biyya ollaa keessattuu qabama achi buuteen jaartii Haaji Kamaal ta'e achumaan dhabama waa malee gabroomsaan hogganoota kanaaf paaspoortii dha'ee fi gaafa feetan baya gaafa feetan galaa jedheetiin hayyama maal jetture jama kun ajaa'ibuma dhugaan jirti dirre osoo ijaan garruu irraan tarkaanfanna baala irra jirre nama dhugaa jirtu walitti himutu lafarra hin jirre hayyee galee nafne galaa guduunfate nutti gaddeebi'e ammayyuu nuun rafne dhabbota Oromoo wal afaan dachaate miseensaaf dabballeef deeggaraaf hawaasa gargarii facaase warra duraan ufii keessa ijaarate keessaa funaanate mogga achi baase akka kaayoon isaa isa saaxiltutti dhaaba maqaan isaa Oromoo diiguu fi facaasuudha jedhu dhaabatee moggaate akka yaada isaa amma kanaan booda abaa'oon hin jiru hundumaa hobbaase na jala hiriira jedhee labsii baase osoo ooleen bulin karaa nagayaatiin biyyatti dachaanaa biyya nu deebisaa jedhee uf gabaase itti aanaa ufii dhaamsa itti fe'e akka dhaamsa geessu finfinneedhaan baase warri gooftaa isaa gaafii itti kaase erga nagaa feetan kaleessa hoo maaltu biyya isin baate amma mahagaa bitan maaltu isin dachaate dhaabni maqaaf kaayoo ufii jijjiirate maaliif baate deema alaabaa nan biraa harkatti rarraate gaafiin babaay'annaan ergamaan rifate ijaree babaate ergamaaf dhaamsa fuudhee dhaqe waan deebisu dhabee bakkuma taa'utti akka dhadhaa baqe dhaabanee lamaaniin dayfa gadi naqe daafee alaabaatiin filannoo barana ka jarri dhaqaniif jarri duraa haqe alaabaan jiraannaan abaawoon hin jira hirmaachuu barbaannaan akkuma maqaa fi kaayoo jijjiiratan jijjiiradhaa koottaa alaabaas kabira akkasittiin hongoon gadi dachaanii warri dabaaf shira isinitti jabaa oduu tana jira dhugaan jirti dirre osoo ijaan garruu irraan tarkaanfanna baala irra jirre nama dhugaa jirtu namatti himutu lafarra hin jirre ya goobanarraa hin barree mee goobanaa kamtu milkaa'ee garree warra kalee fe'aatan akka harree takka angadi yaasuu laaltarree baada darree akkasillee boolee irraa sirrarree akka jamaa kan keessanni waliinuu qaalitti tuusin harree yaa qaalotii jala yaatan galateessan waan garree akka maqaaf amantiinuu keezii bara ta'e hoomaa hafin barree keezii tanaan faana oseentu malee faanti gabbaatuu wa'asiin hin tarree keezii tanaan faana oseentu malee faanti gabbaatuu wa'asiin hin tarree jara kenna ani himee dhagayaa hinga bituu gadi ta'a nagayaan qaalli jiree waa qaalitti hin bu'u qaalitti maan isin gahee gabbayaa itti baatan yaa jalee
tooftaan kunis fashalee homaa bu'aa hin finne warri kalee sagalee aangoon tolaa hin jirtu tadhiigaan dhuftu malee yoo qaallitti dhaquuf barbaadan tolee yoo qaallitti dhaquuf adeemtan tolee. Yaa ummata kiyya wanni amantana ansi yaadachiisu ofirra erkadhu qabsootee tittichi qabsootan ta'e duwwaa kasi kabachiisu eenyu alaa dhufee bilisummaa tante walabummaa tanteetti hungonfachiisu biyya tee irratti mirga kee irratti harka kee irratti du'iitii ajjeetii mirga kee gonfadhu kun sin gaafachiisu. Diinni biyya tantee qawweedhaan qabate tolaan tole jedhee gadi si hin dhiisu ibiddaan ofirraa shidani bakkuma hundatti ibidda qabsiisu diddaa agarsiisu ummanni hubate ummanni kutate akkuma ummata biyya Filisteemi dhagaan taankii lola jalaa gadinchiisu hoogganni hubate hoogganni kutate akkuma hooggana biyya Filisteemi biyya isaa irratti saba isaa wajjin jilbifatee lola biyya ofii gatee diinaaf gadindiisu akka kenna kana biyya irraa baqatee biyya ofii gatee biyya ormaa tana ta'uufii godhatee ufumaa dagatee afatee hin ciisu osoo taankiin jalaan mana isaa wajjin xiqqaaf guddaa isaa hiddaan bubukkisaa akka harcee daaku warri irraa hafe ejjannoo fi kaayoo ufii sana irraa tasuman daddaaku osoo jeettiin gubbaan hanga agunguma akkuma bakakkaa roobaa gadi tumu du'a sodaaf jedhee duubatti hin deebi'u kumaatama lola kumaatamnuu dhumu akkuma hadaamii ollaa qoree jirtu ganamaaf galgala akka kenna kana bari taa'een booyu yoo filmaata dhabe yoo diinaan marfame dhiira bombii garaa jalatti hidhatee diina garaachayyuu seenee itti dhooyu namni qawwee baatu namni bombii baatu barii harka laatu qeerramsa bosonaa leenca nama nyaatu diina dhabamsiisee barufii dhabama kina osoo qawwee bombii baatee deemu osoo lolan seenne osoo maan dhukaafne sababa maalitti dirree kullaa irra marfamee qabama eejantiiwwan diinaa warra gaaf dheengaddaa hoogganoota dhaaba warra gaaf kaleessaa gorsitoota daba warra har'aan tana rabbiin godhe dhaba diinni fagollaallu adaaluma keessaa maannee dhoysaa qaba warrummaan bobbaasuuf warrummaan bobbaafne diinatti gabaatu warri waraanaa fi dhaabbota Oromoo hawaasa Oromoo gargarii facaasu warra ammaan tana hidhannoo qawweedhaa laganne jedhanii alagana keessaa harta maree raatu siila jarri kuni hamma yoomiititti afaan faajii kanaan ummata dhamaasu ganaman ijaaruu waareeree hin diigu waarii isa diiga wali haruu fiigu wal harkatti qabuu irratti wal dhabu osoo diinan dhoyne osoo diinnin dhoyne ufumaa wal dhayuu ufumaa wal cabsu ufumaa caccabu dhaabni jaraa kuni cabee dhuman qabu riidiyoo fi tiiviin intarneetni nafu warri yeroo diinaa afateetiin rafu wal irratti labsuuf wal irra lallabuuf bubbee bonaa caalaa bubbisuu daddafu kuni qaaniif safuu waa'ee galuufafuu irratti wal dhabu nama ajaa'iba hundumtuu miskiina maaluf harkaa qabu mee maal harkaa qaba inni biyya alaa taa'e alaan ala inni galuuf deemu harka kennuuf deema maal qabatee gala ufiifuu hin deemtuu jala hin deeminaa jaleetanni hin jala dhaabni jaraa kuni dhaabbata hin qabu waluma harcaasa kun kaaniin gabbuusa kun kaaniin ol baasa kun wadaroo malee isa kaarrarraasa kuni dhaabaa miti asuma dhaabate waluma dhamaasa dhugaan jirti dirre osoo ijaan garruu irraan tarkaanfanna baala irra jirre
nama dhugaa jirtu namatti himutu lafarra hin jirre. Namni jibbuun jiru nagaya uumama ka uumaan argate mirga ilma nama. Namni akka isaa yeroo isa irraa mulku itti dhagawama. Biyya isaa irratti inni kun reebama, inni kun hidhama, kuwwan ari'ama, kuwwan ajjeefama. Tasgabbiin hin jiru nageenyi waarayaan, jiraachuun dandeenye jireenyi booraya. Furmaanni qawweedhaa isa duraatiimi yoo filannoo dhabde yoo biyyi tee cabde. Biyya tee deeffachuuf mirga kee gonfachuuf isa dhumaa tayaa. Oromoon ummata Oromiyaan biyya, Finfinneen handhuura Oromiyaa. Finfinneerra taa'ee burraayuuf sabbataaf lagataaf of iyya, laal qaruu ta'e kiyya. Dhagayaa Oromoo furmaanni hundeedhaa waan nireenu baasu. Hundeen itti cirree hunduma isiitu biyya teennaa yaatu. Gara biyya isiin irraa dhufteetitti ufirraa dachaasu. Dhaloota haadhawa wanni ammaan tana isin barbaachisu. Hooggana kutataa lukaan gad dhaabatee isin wajjin lolee isinis lolchiisu. Isinuma keessaa ufuma keessaniin ufuma keessaniif ufiif maddisiisu. Isa sanaan booda karaa meeshaa ittiin argachuu dandeettan. Meeshaa ittiin argachuu dandeettan. Harki guddaan isaa meeshaa ammaan tana harka keessan cihisu. Dhagaa irraa kaasii eeboo fi waraanaa mancaa fi shimala. Hubannoof kutannoo hooggana kutataa of duraa qabaannaan namuu bakka jiru kilaayi tokko hiikkatee hin gala. Bakki ammaan tana irraa falmaa jirtan handhuura biyyattii magaalaa Finfinnee beeytanii battala. Battala qabattan gadi hin dhiisinaa duyda dubbee keessa.